Ani siniif baay'atu akkam jirtu nagartu fayyaa keessanii baga jiraattan isiniin jecha warroonni eelee gizee tolchituu eeleen naabaate jennaan eelee gizee tolchituu nutti argisiisinaan jettan kunooti guyyaa gaafa sanii suuraa isinii teechisee eeleen naabaafte dhimaashii shaala kana irrattidha kan nasannasneerru har'a immoo itti qabsiisetan jira kunuudhaan dhibitti jalaan boba'aa jira isinittan argisiisa jechuudha haala kamiin akka wanni ennuu erguyyuu hin naqina laata eeleen walalii waan bishiif fakkaattuun isiniin jedha baay'ee bareedduu eeleeti kanaafuyyuu erguun naqina anuma faana turtii godhaa ilaala akkatti isheen bareedduu yeroo darbe tolchaa nutti argisiisi jettanii faniidha kunooti kana fakkaatti haala kanaanidha baay'ee bareeddu dhugaa dubbachuuf yoo isinitti mul'attu taate hin gurraachofti kaa'ileen kana fakkaatan isiniin jedha biddeen isheen baastullee isinittan argisiisa anuma faana turtii godhaa erguyyuu hin naqinaan isiniin jedha. Kana kuno kana fakkaata yoggaatti dirsee raawwadhaa gashin guddattu laal akka laaltan jedhee tanan isiniin jedha kana fakkaata kuno biddeenni ka eelee nutti argisiisi warri naan jettan isiniin jedha irra deddeebi'i egaa kunooti biddeenni kana fakkaatan isiniin jechuu jaaladha kunooti egaa ka haala kanaanan tolchee egaa eelee tolchee raawwannaan immoo alattan oddoo kiyya keessatti buna daffisaara jechuudha guyyaa gaafa tokko oddoo guutuu biqiltuun barana dhaabe maal akka fakkaatu wantoonni nyaatan kuduraan maal akka fakkaatu hunda isaatu gaafa tokkoon isinitti argisiisa amma garuu alattan buna daffisaara ergan biddeen kana tolchee raawwadhe jechuudha walumaan buna kana akoofna daawwaddaadha alattidha maaliif qilleensi kara galgalaa baay'ee namatti tola kanatti kunoo laal oddoo keessa jira xeenaddaamii kutee bira godheetan alatti daffisaa jira biqiltuu karra keessa ammoo waaqayyoo jedhe waggaa barana gaaddisa addaa ta'a jedheetoo bitee kanan dhaabee jira isa sin argitanii isiniin jechuu jaaladha ijoollee ka yeroo tokko wantoota mana keessatti hojjetan baay'ee dhiyeessuun dhugaa dubbachuuf fuulduratti isallee isiniifan dhiyeessa sababbiin isaa ani gizmu hunda taa'ee kana har'a qopheessee nyaata kan akkas godhe jechuu waan hin barbaanne malee mana keessatti illee baay'ee dubartii cimtuudha nan hojjedha jechuudha waan adda addaa maaliif ani ufumaa kiyyaa barumsa addaat irratti fokusii waan an godheefidha biqiltuuwwan kana tartiiban an dhaabe jechuudha iddoo baay'ee gaafa tokko biqiltuuwwan viidiyoo isiniifan hojjedha isa biran taa'ee egaa iddoo galgala taa'amu jedhee biqiltuun qopheessedha jechuudha fuulduratti haala kamiin akka qopheesse isinitti argisiisa wantoota baay'een dhaabanii jiru na biqileera yeroo darbe viidiyoo hojjedhee dhaabaa jira jedhee isinitti argisiisee baay'ee na guddatanii jiranii kunooti biddeen illee akkanatti dhiyeeffanneetoo jirra waxii irratti hin qeenye isiniin jedha kana fakkaata har'a fataa akkatti jettan abdiin qaba samuuna tana wantoota adda addaatiin sooshaal miidiyaa irratti dabbaraamnee jirra wanti goonu hin jiru waan ta'eef yeroo tokko immoo sammuu keenya haaromsuun dirqamaadha itti ilaalaatti bashannanaa ka biddeen namni hin jaalanne hin jiru biddeen mana ofii biddeen haadha ofii biddeen biyya ofii namni jibbuu hin jiru isiniin jedha kanaafuyyuu fataa akkatti jettan abdii guutuun qaban isiniin jedha ammallee yaada'uu qabaattan naa barreessaadha. Ammallee yaada hoo qabaattan naa barreessaa kanarratti nu hojjedhu wanni jettan hoggaa jiraate egaa kaagaafii keessan kara fuulduraa hin dagannee waa'ee meeshaaleen qabadhee isiniifan dhufaa har'aaf golli ayyaantuu asallaa oolman ishii kana fakkaatan isiniin jechuu jaaladha haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti irti gaarii naaf qabaadhaa baay'ee.